how to create AI video by AI እንዴት ነው ቪዲዮ መስራው አቶሚክ ቪዲዮ ጀቹ ለንዴና ከራገባ በነስን ተገርሲሳ ኖርዶፋ ኮፒ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ጎቹላን አለ በሬደን ጀቹ ላይ AI ፈይደምና አኮሚክ ቪዲዮ ካን ሆጀቹ ለንዴና ከንጀሉ ከራገባ በነስን ተገርሲሳ ኖርዶፋ ኖብራ ዳበዳ ኮፒ ላይክ ሼር ጎዳ እጋ ሞባይል ከነራቲ በከ ዩቲዩብ እንጀሩ ከነ እንቱና bakko YouTube kana erga tunne YouTube kennani bananna YouTube kenna erga bananne booda gara gaditti mallattoon eda'uun jirti jechuudha kuno kana mallattoo eda'uu kana achi booda erga mallattoo eda'uu kana tuttanii booda iddoo sound kana gara duratti ni dhufa jechuudha diima wayii shorti kanarratti bakka shorti jechuu kanarratti long jetteen fidu bakka iddoo shorti jedhu kanarratti networking keessa yoo dalage network dalasiifte jechuudha yeroo networking keessa dalage immoo isinii dalaga shorti kanarratti hin gootu inni ennaa gad dhufu bakki diima wayii effect gadhu asitti hin dhufu waan ta'eef diima sana eegna jechuudha gane dhufu maaliif networking wifi daataan cufaadha yookiin data keessa yookiin wifi keessan hin bantu wifi keessan erga bantanii booda isinii dhufa jechuudha iddoon sun Makkatina lebu ide argitani amru fe kuno diima kana effect bakka diima kana tuttu jechuudha diima kana erga tuqtanii maaltu sina dhufa create video ka jedhu ni jira make me move ka jedhu ni jira photograph video photo upload gochuudhaan photograph video hin dhufa AI playback jedhe jechuudha kanaaf amma kanallee create video illee gochuu baattan gara gaditti describe your idea ka jedhu ni jira is kana tuttu erga tuttanii booda asirratti itti barreessitu ittillee barreessuu baay'attan isinii baay'ee jechuudha akkatti fakkeenyaaf mee maal jennee haa barreessinu sagalee wajjin mother running with the children she said jolle damal jetti mother running with the children jolle walin figa she said jolle kotta gala yeron gette ammas jecha kana yerootti barreessinu sagalee kana siif fidaa jechuudha mother running with the children she said jolle kotta gala yeron gette Mali she is wearing sharia hijab jennuun bifa kanaan bifa salphaadhaan uumtanii jechuudha inni edda gabarsantii dhibbaku yeroo akkana isiniin jedhe itti guddate tana qofa goote jechuudha barreeffama sana hin gabaabsitu irra yeroo barreeffamni itti guddate akkas godha amma kana jennee barreessina jechuudha She wearing sharia hijab running around of Haina, she said, subscribe na guda. May kana lalla. Subscribe. Nugoda. Argitani
Kun uumne jira jechuudha. Subscribe nu godha. Argitanii akkatti uumne achi booda immoo iddoo download jedhu kan hin tuttu Subscribe galarii keessatti nu godha. download godhattu jechuudha. Kun download ta'e. Subscribe nu godha. Kanaaf bifuma kanaan yoo YouTube irratti immoo baasuu barbaadan asumaan achi tuttu. Akkasitti bifa kanaan immoo YouTube irratti next jettanii YouTube irratti gadhiifattu jechuudha. Subscribe nu godhaa jechuudha. Subscribe nu godhaa akkanatti reels bifa kanaan galfachuu dandeettu upload jettanii amma YouTube keessan irratti gadhiifama jechuudha. Upload jedhee yoo xumurame YouTube keessan irratti gadhiifama jechuudha. Bifa kana yeroo gabaabaa keessatti carraa gaarii viral isinii godhan ta'a jechuudha.